بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Obboleeyyan kiyya warri guruppii kana jalatti argamtan hundi keessanuu nagayni rabbi isin irratti haa jiraatu jecha arraan tana darsii qabna jechuudha darsii suuratul maacuun bismillaahi irrahmaani irrahiim eegaltiin Maqaa Rabbiitiini, maqaa Rabbii rahmata namaa godhaa tahe, ka akkaan namaa rifataa tahe, maqaa isaatiini eegalla qaraatii suuraa kanaa. Ara'ayta Ara'ayta mee naa odeeysi yaa Muhammad Ara'ayta Yaa Nabi Muhammado mee naaf odeeysi mee akkam jetta alladhii yukadhibu biddiin alladhii namticha yukadhibu kijibsiisu ka soba taasisu biddiin guyyaa qiyaamaadhaa yookaan guyyaa galataa san ka gartee gaa sobsiisu akkam jetta mee naaf odeeysi alladhii isa yukadhibu kijibsiisu biddiin guyyaa galataa guyyaa hisaabaa guyyaa qormaataa guyyaa gartee gaa jallaan azaaba seenu ka qaceelaan ammoo jannata seenu san warra hin jiru guyyaan sun eega du'e kaafamiinsi hin jiru warra jiru san mee namicha san akkam jetta naaf odeeysiya Fadhaalika bar namtichi suni ati yoo wallaalte sanaa sii hima fadhaalika namtichi sun bar namni akkasii sun alladhii isa isa yadu'u ka deebisu yookaan ka dhorkutu alyatiima ilmaan abbaan qabne ka deebisu ka haqa isaanii irraa dhoorku namticha sanii alladhii isa yukadhibu alladhii isa yadu'u deebisu yookaan ka dhoorku alyatiima ilmaan abbaan qabne yataamaa ka haqa isaanii dhoorku ka haqa isaanii dhoorkatu sanii namtichi sun bar guyyaa qiyaamaatti hin amanne namni akkasii walaa yaxuddu walaa yaxuddu bar immaas isa hin kaafne ka namallee hin kaafne nama biraatillee kan kakaafne alaa xacaamil miskiin nama miskiina nyaachisuu irratti ka nama hin kaafne ka ifilleedhaa miskiina hin nyaachifne ka miskiina nyaachisuu irrattillee nama hin yaamne namtichi sun nama guyyaa qiyaamaatti hin amaniin jaama ay laa yuxcimuhu walaa ya'muru biixaamihi namtichi sun ifillee hin nyaachisu miskiina yoo arkees ni ari'a deem asii carraaqqattee maan nyaanne je'eeti ari'aa jechuudha. Walaa yaamuru bixaamihi ka biraatillee nyaachisaa je'ee rakkataa gargaara aboo dhabaa gargaara nama miskiinaa bira dhaabbadhaa je'ee naman kakaasu namtichi sun namni guyyaa qiyaamaatti hin amanin mallattoo isaa himu jira rabbiin. Alladhiina Bar warreen guyyaa qiyaamaatti hin irra utaalle. Walaa yaxuddu alaa xacaamil miskiin fawaylun fawaylun azaabaa jira qixaaxaa jira lilmusalliina warreen salaatuuf azaaba jabaadhaa jira. Warreen salaatuuf azaaba jabaadhaa jira. Azaaba hamaadhaa jira. Wayli jechuun laga jahannam keessa jiru tokkooni wayli jedhaniini laga ibiddaatii jiraaf warra salaatuuf. Warra salaatu ka akkam? Alladiina bar warri salaatu ka ibidda seenu ka jennu kun hum warri isa alladiina isaannan suni hum isaan an salaatihim warra salaata isaanii irraa saahuuna dagatanii bar warra salaata isaanii irraa dagatanii bar isaan sun ay an mawaaqiitihaa gaafiluun yeroo salaataa irraa ka dagatanii yeroo salaataa irraa ka dagataniya. Warri gartee gaa jahannam seenu salaataa ka jahannam seenu warra salaata yeroo isaanii itti dabarsu jechuu mataadhaan salaata hin dhiifne jarri kun akka Rabbiin ji'utti warra sassalaatu ka salaata za'arraa dabarsee salaatu jechu zuurii hanga asiriin gahuun ka eegan asrii maqriibaan ka eegan maqriiba ishaa'iidhaan ka eegan jechuudha wal bira fidanii akkasi akkasa salaataniya. Allaziina bar ammaas warri sun hum isaan isaannan yuraa'uuna bar ka nama agarsiifataniiya isaan ammaas warreen nama agarsiifatan hoggaa salaatanis xabi'aa isaaniitti warreen nama agarsiifachaadhaa salaatan sani allaziina warreen hum isaan sunu yuraa'uuna ka nama agarsiifatan ka nama dhageessifatan Ibaadaa hogga gartee gaammaa godhan akka namni itti isaan faarsu sagalee namaa aboo abaluu kun nama akkanaati akka jedhanii hin barbaadanii nama agarsiifachuuf tottolchanii jedha. Wayamnacuuna ammallee jarri sun bar ka nama dhoorkatanii je wayamnacuuna ka nama dhoorkatan almaacuun almaacuun meeshaalee manaa ka nama dhoorkatanii meeshaalee manaa ka nama dhoorkatanii meeshaa namni ollaan walitti hahaajamu jechu ka nama dhoorkatan warreen akkanaa kana warri guyyaa qiyaamaatitti hin amanne jee duuba suuraan kun suuraan tun suuraa makkiyyaadha Suuraa makkiyyaati. Sababaan itti buutelleen namticha tokko Aas ibn Waa'il ka ja'aniin isa keessa sababa isaatiif buute jedhan namtichi qorqodaa wayiiti. Egaa nama munaafiqa mallattoo munaafiqaa qaba. Mee boo gartee egaa warra gartee egaa muslimaa kana rakkataa kana egaa tuffateeti gartee egaa arrabsa ni miidha haqa isaanii dhorkata daa'imman ni miidha. Warra abbaa hin qabne kanaas hedduu rakkisa. Waan akkanaa kana qabaa jedhama. Sababaa kanaaf Rabbiin isa komate. Yookaan jecha biraatitti Waliid ibn Mughiiraa fa'aadha. Warra akkanaa kana keessatti Rabbiin buusee jedhan suuraa kana isaan xiqqeessee qaaneessuudhaaf. فذلك الذي يدعو اليتيم يقهره ويدفعه عن حقه nama haqa gartee gaa daa'imman kana qabeenya haadhaa fi qabeenya abbaan qabu ka biraa du'e qabeenya isaa kana joolleedha jechuudhaaf akka gartee gaa daa'imman kanaaf barbaachisutti itti fayyadamuu ka itti hin dhiifne kan ifiif irraa tajaajilamu jechuudha. Aadaa gartee gaa ummata Arabaa keessatti hoggaa namtichi tokko du'e wallee wanni sun ganda keenya keessallee waan dhabamtu akka qabeenyi obboleessa isaa kun alaan baaneef jecha jaartii sanillee dirqamaan fuudhuudhaan qabeenyuma gartee gaa kana akka irraa fayyadamanii jiraataniif jecha waan akkasii saniif fayyadaman jechu jaartii obboleessaatis ni fuudhanii dirqamaan kan isiin hin feene fuudhan jechu dhaalmaya jaanii wanni akkasii sun gartee gaa hin barbaachiftu jaartiin eega jaarsi irraa du'e abbaa feete deemtee heerumuudha dandeessi wanni dhaalamaa yoo haqa dhaalmayaa xiqqa deebi'an Abbaan gartee gaa namtichi irraa du'e san warra gartee dhaaluu jira, warroota shari'aan dhaalmaya qoodeef santu qabeenya sanis qooda, haadha abbaan hanga qabantu jira, ilmaan haga qabantu jira jechuudha. Haayya. Warra kanaaf gartee gaa Rabbiin warra yataamaa miidhu san sababa gartee abbaa irraa dhabu qabeenyaa jecha miidhu san Rabbiin ni jibbe warra azaabaatii jechuun jira. Warra Rabbitti hin amanne ka guyyaa qiyaamaa kaafamiinsa kanatti kan amanne jechu. Warra miskiina hin nyaachifne ka nyaachisuuttiis nama hin ajajne munaafiqa jechuudha. Mallattoo munaafiqaa dubbatee dirree baase amma. Ammas warri gariin fawaylu lil musalliin alladhiina hum an salaatihim saahuuna jechuun an mawaaqiitihaa gaafiluuna ka waqtii isiitirraa dagatan dabarsan yeroo akkas jechuudha. Hadiis tokko keessatti mee maali salaata saahuuniin jaantun jennaan allazii qaala allaziina hum an salaatihim saahuuna qaala idaacatul waqti yeruma dabarsuu jechuudha jaan jechuudha. Warra akka Abdallah ibn Abbaas fassaretti bakka biraatti warra salaata za'aarraa dabarsanii hamataadhaan hin dhiifne. Ka salaatan ka za'arraa dabarsanii salaatan, asrichi siisanii maghriba jalatti, maghribachi siisanii ishaa'ii jalatti, takkaa'uu gartee gaa subii egaa aduun baate. To waan akkasiisa warri salaata, warra akkasii salaatan san Rabbiin fasawfa yalqawna ghayyaa jeeti Qur'aana bakka biraatti dubbate jechu. Laga jahannam keessa ka fageenyi isaadha gartee haalaan gad fagaatu kanaa jeeti Rabbiin dubbate. Allaziina hum yuraa'uuna. Abdallah ibnu Abbaas akki jee, humul munaafiquuna yatrukuuna salaata izaa gaabu ani naas, warra hoggaa namarraa achi fagaatee namni ijarraa dahatan salaata ni dhiisan, nama bira hoggaa jiran ni salaatanii jeeban. Wayusalluunaa fil calaaniyati izaa hadaru, hoggaa nama bira dhufan jammaa faa, hoggaa nama salaatu arkan, hoggaa keessummaan faan itti dhufte hojii salaatan, gaafa kaan ni dhiisanii jeeban. وقال في وصف المنافقين وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Duba Rabbiin ka akkas je'ee bar. Egaa hogga nama bira hogga gartee egaa salaata kaan mallattoo munaafiqaa hogga dubbatu, hogga salaata lafaa kaan hifachaadhaan lafaa kaanii, yuraa'uun annaas kan nama agarsiifatan haalaa ta'aniin jee bar. Akkasi sawaaba isiitillee gartee gaa dila sitti isaan kaa dhugoomsanii waan hin jirreef hedduu waan jedhanii isaan namuma maal naan jedhanii namaa tana xiqqishoo lallaalan malee, walaa yakaafuuna ciqaaban in taraku, yoo salaata dhiisanillee qixaaxaan nu mudataa tan hedduu ittiin amanne jechuudha. Gaafiluuna anhaa yatahaawanuuna biha, mujaahifaan akkas jedhanii fasaran, warra salaata irraa dagatanii kaa laaffisan jechuudha. Hasan al-Basriin akki jee, huwa alladhiin sallaha sallaha riyaa'an, nama hoggaa salaatu nama garsiifachaadhaa salaatu, wa in faatatuhu lam yandim, yoo salaanni isa duraa dabartees hin sheena'u, way salaanni nas kutte jee hin rakkatu. Gartee gaa kun hundinuu maalitti haajama? Mallattoo munaafiqaati wanni amman tanu dubbatamu kun hundinuu. Illaan salaata hogga salaatan nama bira jiraattus jiraachuu baattus sifuma takkitti salaata jechuu, tolchuu keessattis akkasumatti rukuucaa fi khushuuca, sujuudaa fi gartee kana guuchachuu guuttachuu keessatti, arkaana tolchuu keessatti, salaata nama bira jiraatus nama booda jiraatu nama bira jiraachuu baattus akkasumatti tolchitee salaattaa jechuu. Namarraa ilaaluu hin qabdu, ati nama quba qabaachuu hin qabdu yeroo salaatu. Wayamnacuuna almaacuuna, meeshaalee manaa kan nama dhoorgatan yookaanuu qabeenya isaaniirraa xiqqoo kan nama dhoorgatan, xiqqoo kan nama dhoorgatan. Zakaa faa, zakaarraa qabi gartee gaa wahuma xixiqqishoo waajiba Rabbiin irra godhee fi waan waajiban tahinis waan namni itti haajamu kun hundinuu maacuun numa jaama. Abdallaa ibn Mas'uud faan ammoo wanni maacuun jechuun kun waanuma akka qottoo fi waan akka meeshaa okkotee manaatiif, waan akka gartee gaa distii kana kana fa, wahuma akkanaa kana faatu gartee gaa ammaan tana tanuma faa nama dhoorkatuudhaatu gartee gaa jibbamtuudha jee bar. Maacuun jechuun waanuma akkanaa tana jee bar. Garii gartee meeshaa ergisaadha ta nama bira jirtullee dhoorkatuullee numa jaan. Haa garii immoo waanuma akka gartee gaa bishaan walii qicu, soogidda faa, waan namni xixiqqoo tana walitti gartee gaa walii wal gaafate tana wal dhoorkatuun kuni warra sifa sifa maaliiti tun? Sifa gartee gaa amma warra Rabbitti hin amanne, warra guyyaa qiyaamaatti hin amannee sanii jaan jechuudha. Kanaaf gaa Rabbiin warra irraa tiifamu, hamtuu akkanaa irraa tiifamu Rabbi nu haa taasisu. Wa sallallahu ala nabiyyinaa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.